Miidiyaa irratti waan beekamtuuf, waan beekamuuf, shamarri dhufanii waliin footoo ka'anii, "Welcome Nasrii keenya" jedhanii akka barbaadan footoo waliin ka'anii deeman. Yaa maashaallah, inni isin garuu maalii irratti arge? Waaw, abbaan Obsinaan kiyyaa Joowar natti fakkaachuun amma gaarii, maashaallah jettee post goote jechaadha. Jechuun waan feetes yoo taate, yaa'u natti tole, dasni jedhe jechi isiisa. Yannuu abbaan manaa isii akkasitti isiidhaaf simatamuu sanii itti mul'ata malee, shamarri qabdee footoo waliin ka'uu san isitti hin mul'anne jechaadha. Akkasitti abbaan manaa isii isiif jaalatamuun garuu baay'ee isitti tole, isii gammachiise jechuudha. Si galee kanaan. Laal, Kadir, maal jedhanii beekaa? Ammana yoo nu kaanes simannes, ijoolleen keessani kaani maqaa nu balleessu sii fedheera. Ijoolleen Arsii, ijoolleen sun keessan jechuudha. Ati immoo ijoollee Jimmaa jette, keessanumatu nutti naafu kakaani yoo nu amma siif simannaa goone. Ndoom gana. Gaafiin qaba. Akkasiin bar ijoollee Jimmaa kan jaalala kan kaafame komanti jeerti waa'ee kanaas maasoo jiran fakkaata kan rakke. Naaf ijoollee Jimmaa natti fakkaatu. Ijoollee Jimmaati. Ammoo wanni naaf, sorry, Hawwiin Isa san dhiisi. Ammoo kata na alla waan akkasii keessa hin seenu. Maaliif yoo jette, waan public haasa malee waan private haasuudhaaf keessa seenuudhaaf isin barbaadu afaan tuchina dhaqee. Hawwiin gaazii as Jimmaa natti hin fakkaatu, garuu ammoo hinaaffaa fi hinaaffaa dhabuun gandummaa miti. Gandummaa miti. Iluudha, iluun jiru, iluun jiru, iluu. Kadir, ijoollee Jimmaa qofa jira. Silaa ta'e hundumatu maqaa baruu ture, amma ijoolleen koomantii jalatti. Yamma koomantii jalatti "Kootu Jimmaa, maalii Jimmaa kootu" kan jedhamu arkeen ture. Hin ijoolleen Jimmaa hinaaffaan qabdu kan jedhamu koomantii irratti arkeen ture. Ammoo namni tokko akka itti hinaafu qaba. Akka itti hinaafu. Fayyanaaf simannaa si gochuuf miti, waa dhageen ture garuu. Simannaa hin barbaachisu. Maal dubartii silaa? Kadir. Wayii, ani dhagaya bara hin jiru. Garsi nama. Haa? Qophii godhaa jirta, boontuun simannaa si gochuufi ijoolleen Jimmaa. Waaw, akka ajaa'ibaa moo? Hawti goona. Dhageenyi simaan geenyi kun. Hin sodaattu miti ati. Atis waliin jiraadhu, atis waliin jiraatu qabda gaa. Atis waliin jiraatu qabda. Irra maaliif dhufta, Kadir? Ani gastiiraan jira. Ani of biraa bakkuma taa'utti jiruun jira. Gastirra jirta bira. Okay. Sabboontuun Jimmaatti simannaa siif godhaa jirti. Mee kootu mee hin barbaadamti. Ni barbaadamti. Nama fayyaa qabu as keessaa isuma qabnaawu. Nama fayyaa qabu isuma qabnaawu as keessaa. Fayyaa qabu. Jechuun nama fayyaa qabu jechuun nama kunoo hin jiraame gaafati. Yaa'u sin argine, garuu ati hangaan harketti ammoo yaa'u isumaafituu Maali gaa? nama eh? Naasiin famous kan keenyaa tokkoffaa akka Dohaatti, akka ijoollee Jimmaatti, akka ijoollee Arsiitti, akka ijoollee Baaleetti, akka ijoollee Harargeetti, wayi as jalatti akka moodiqqoolatti waan jenne lalaan hin jettu. Qallii kooti. Isin famousiidha natti fakkaata. Kannaa gaadhaa siisii godhaa jirti, gaafa yoo gaafa guddaa natti fakkaata. An amma koomentii jalatti uffatuuti jebisee gaanduru naafuu eegaleera. Oh, ati immoo. Waa'ee naaffaa dhiisaa. Kadiraan ammaati amma isaaf gurguran. Isaan anu amma fatee gisee jaal. Anu ammumaa uffatee gisee jaal naafuu eegaleera. Akkamitti si innati hin gadootiin footoo kaate immoo maayini dhuguma hin fuudhe darbe. Jaayibu wanneen sun wanta saniitu istaayila saniitu sargii tiriiro istaayila san. Ma Haa? Amma kun alhamdulillah Rabbiin irraa buusee caffee raamisfatti darban beektee amma ajandaa Rabbiin irraa buusee caffee raamisfatti darban. Ati immoo keessaa Ridwaan itti kaate moo? Akkeessaa Ridwaan itti kaate moo ati immoo jennee gaantis footoon darbaa. Na dhagaa jirtaa garuu? Amma alhamdulillah ajandaa Rabbiin irraa buusee caffee raamisfatti geesse beektee kun Mu'aaz Maammuffaa ijoollee Riyaadiitti footoo ka'an. Amma ati gaajimmaan ma sabboontuun Museen siin an kadiriin nan heerumsiisa an kadirii an anatu heerumsiisa eeggadda naatti footoo kee darbattu si. Yoo natti hin fuune isin xiiquma keessaa godhan beektu. Yoonan jimmaatti hin galchine itti maraataati kunoo dhuftee kaa. Bakka jimma immaa darsa kiyya hunda guurradhee inumaa amma fa'a. Darsa hunda waa takka of jalaa nan bisu kophee caammaa kiyya hunda. Samiraa kootu seen. Adiyyee tiyyaa ninni biyyaa. Horsiisi ani mootu magaalaa ta'a damma erge ishi. Jireenya akkami daa'imni kiyya nagaa qabdi seenan kiyya fayyaa qabdi. Fayyaadha waan si yaadde malee. Ati nagaa qabda ati na yaadne. Si yaadeera akkam qalabatee uffatte sila maaltu jira? Addis nuuroo addis nuuroo. Bara inni hundi lama lama fuudhuudhaan takkitti hin taa'u na dabbare bakka hedduu bagilee mushurummaa keessa giif. أهلا بكم مجاهدين الكرام يا سلطة قائل كل تكتيك وشيء Sodaa teessee eeggachuu irra fajriin sitti fuunaan jedheeni. Guys, guys, hundi keessan taappii naa godha. Hundi keessan. Firii koo, firii na dhiisu guys. Tani wal daqiiqumaan nagaa gaafannaan. Wallahi qal'oo kan jirru mana mana jirra. Sobdi. Ganda ganda jirraayu. Haadha ganda. Bashannana deeme soddaan. Jaartii xiqqoo bira deeme. Astaghfirullah alazim. Nde masaanuun ta'uu battama masaanuun haraama. Masaanuun haraama. Habiibi caatiin akkam ree qaama artanii? Shaayii dhaabuu deemte amma masaanuun ta'e. Masaanuun qabnu inshaallah nuti kattamneetumatti dhufneeni. Cufaadha. Guys, taappii godha. Taappii godha guys. Taap godha taap godha. Taappii godha haati seenaan firan qabdu taap godha hundi keessan. Taappii godha hundi keessan. Qaame taappaaf naa godha nama 300 fayin jirtani takkaa taappaaf na caalin beeku wallaa na caalin. Sharmuxoota. Badi gachuu Abdullah kai. Waan ayyee. Adabbii seeraan fudhatta ayyee doktor. Maa galee diina dabamne. Adabbii illee wama jedhamte fudhatte wama sii kenname fudhatte. Firan qabdu hin jenne. Abaa hundi keessan taappii naa godha. Hin balleessin hin jenne. Yaa Rabbi nama naa. Fira hin qabdi. Hundi keessan taappii naa godha bannaa ta'a. Taappii naa godha gaa'e. Allahu akbar intaloo fira qaba. Ani du'e Galatoon ulfaadha. Haala kanaan ani du'e. Mirqaanaan si keessa bahuun tattaafama. Inshallah mirqaana maaltu na keessa bada. Waan mirqaana na keessa hin balleesse haadha ganda namaa jira. Saree natti kolfan. Kanaafuu seeraan adabamuu qabdaayyuu. Amma garaa muradhu adabbii kan keeti of qopheessi amma. Kun waan maal keessa rabbiin nama tokko jiraa fi nan daaraatti godhe akkuma qaleessa osoo jedhee tokkuma hidhee biyyaan simoo isaa. Bareeda goota qilleensa kan. Guys, hundi keessan taappii godha. Namni 17,000 fira 15,000 si kennu hin qabu. Adabbii tokkoffaa. Eh? Adabbii tokkoffaa. Waan bakka ati itti qama'aa jirtu kootu siin jedheef. Sihii doktora waggaa 27 saba isaatii barate kana. Hiriyoota keessaa Ara waan na qaqqabaa. Dhiifama, I'm so sorry jetta jilbeeffattee. Diklish. Adabbii lammaffaa. Mee koomentii irra deebi bara isin argine. Irra deebi free my comment. Ayyee lammaffaa. Ara na qaqqabaa dhuma kana irratti. Irra deebi bara isin argine mangisti koomentii kee. Maal jette? Hin adaba. Hin adabbii dhiisu yoo jette gaarii miti adabamuu qabdi. Sigir warabbuka dullaa jedhee bar hadiisa irra jira. Rabbiin jaartii fi ijoollee dullaadhaa jedha hadiisni sahiha miti da'iifa malee. Hin adabiin bilis. Ka jaartii xiyya adabne eenyuun adaba jaartii xiyya isin ture jaartii horata. Dhiisi please. Jaartii xiyya isin ture jaartii horata ka isin adabne eenyuun adaba. Eenyuun adaba ka jaartii xiyya adabne. Bultii namaa keessa galtanii boxoboxuu kana dhaaba. Bultii namaa keessa galtanii boxoboxuu kana dhaaba isin. Aboo koomentii kee eegaa jira bara isin gaafannaa mangisti. Hundi keessan taappii godha, taappii godha, taappii godha, taappii godha, taappii godha, taappii godha. Koomentii kee bara isin eegaara. Firii maay koomentii jechuun malee hin agarre. Maal jedhe guys? Soddaan maal jedhee barreesse koomentii? Taappii godha. Nama 380 taappii nu dursanii. Jechuu keetiin dhiifama. I am so sorry. Ana jaartii doktoraatirraa wanti akkanaa hin eeggamu jedhe yeroo 5. Lammaffaa. Jaarsa kooti isaan barbaadatu ammachumaa rakkoo qaban. Qixaatu noossu. Jaarsa kee yoo taate waan kireeffatee akka isaan barbaadde waan osoo miira keessa hin galchine waranya. Kiraa maallaa godhaan inshaallah. Haya amma Adabbii lammaffaa kurdiisan baatta. Gadaa koo adabbii sadaffaa bishaan qabbanaa fiddee ofirratti ganna saanii tortorsita mana sana akka dazzafaa akka manni tortorsa yookiin mana lafatti ganna dhaggeeffadhu bishaan fiddee lafa ganna ixee masaata eegas lafa xaayita akka rafaan bulu haqa billee abboogaa akka manni akka mana guutuu na Kursiin baadhaan. Baadhu tarashi kai lafa wanne jira isaa qasii galan dadhabe. Wallahi isaa qasii. Gaal kuma na galcha. Kuma na galcha. Kuma na galcha nana dabaa nyaata. Dhara wanti ol darbaa kuma na galcha. Kan kootu dabiliin banameera ta'e kuma si galchee wal gugguba ture. Kuma hin galle kaara koo. Aha. Baadhe. Qoy ree daqiiqaan haa dhumaatu. Dhumate baadhu si ajjeesa akka duuti si custu godha. Eessatti arganii anamma? Hin beeku ati. Akkamiin inni akkamiin si baate si baatu dadhabde. Taappii godha hundi keessan taappii godha. Midhaan inni ittiin hojjetame Jamiila habaatuudhaaf malee inshaallah isaa habaadhuufi. Baadhu baadhu kurtii doktoraati. Baadhe. Alhamdulillah kama rabbuu kurtii kana si baachise argatteeti. Hin baadhu. Baadheen jiru. Akkam baadhu. Akka seenaa baattu sanitti baadhu duudatti. Duudatti baadhu. Eh? Duudatti. Laa inni amma kooti amma dhaabbii kooti ta'anuu jala mul'ataa hin jiru baadhee. Kootu taayayyee. Egaa dadhabde. Irra taayayyee sirri. Amala irra gaddeebi. Akka nuti olutta irra gaddeebi. Ol ka'i gaddeebi irra gaddeebi. Ziggoon ka'i ka'i ol ka'i. Inni waan ittiin bitannu hin qabnu bara. Qodaa mana keessaa na cabsisiifta. Ol ka'i dhaga'i waan jaarsa ol ka'i. Hanqatee moo doktorii. Kuchi bidiggaa jadduun jabsu kanaa hundarra. Dura Lama ol ka'i ol ka'i deebisee malee. Sadi itti deebisi. Warri koomentii kun. Bobboloon haa kennu itti deebisi. Tokko. Afur. Sadi. Akka duuti si cina yookiin Kuchi bidiggaa ani qixaatii lama walirratti fudhatta. استنى بس استنى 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 حبيبي انا قاعده ابي لما والراسي فردا. Muhee. ها. Maal maal የስልኬ እውን sa'aatii 2:04. Guys, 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 double no. Any gift double no, guys. Any gift double no. Namni 3,300 jirtan kun. Guys, any gift double no. Ara any gift double no. Nu biraallee dabliidha waan qabdan naa kennaa wallaahi. Mirqaanee jira arrabuu barbaada bara. Aarii mana keessaa waa itti baadha qixaati kanaan sababe. Galatoomaa ulfaadha. Hin miidhin jetti ijoollee. Haakima keessa nama argama birrii guutan. Yuutuubiin koo 20,000 galuu keera hin dagatiin ka. Saree bar 30,000tti malee jiru. 10 10niin badhaafamaa deemta. Amma warra si jala jiran hun subscribe naafa godhan nutti naaf hima. Guys, namni 300,000 as jirtan Umuu Seenaa jala seenaa deema yuutuubii subscribe godhaa fi fatanaa qabate. Siimee. Gadaa koo mangisti. Ani godheen ka'ee jira soddaan miftaa gara tokko. Galatoome ulfaadha. Soddaadhaaf fajrii itti heerumsiif nan jedha bara. King hedduu kun ina. Ammuma akka carraa ta'ee gisee ati maqaa dhalaatiin banatu gasi qabee ilaale osoo ati narraasi. Dhalaa maqaa dhalaatiin banattu. Ommu firaa on ready. Maa ready hudduu bara kennuuf feeta. Kunoo dhiira. Sultaan galatoome ulfaadha. Wasak. Ammoo wallahi qaqqabee ilaale Zeynabaadha jedhe. English. Dhiira maqaa dhalaatiin banattee dallantu sanuu gowwaadha waan jedhu. Maal na gowwaa? Jaamsi galatoome ulfaadhu. Sultaan Jamaal galatoome ulfaadha. Warri gootanii hundi keessan galatooma. Miftaa waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Egaa kun ammasitti block godhe. Block godhe bara ammasitti. Tasuma uumuu biraa ol jechuu qaqqabee yoo kan laalu dhiira. Gowwaa naan jedha sanuu maqaa dubartiitiin daldala. Guys, kuma nu bira tarte bannaa taachu. Nu bira tarte guys, nu bira tarte. Qabxii xiqqoodhaan wal caalle waan ta'eef sanuu dhumarra kenne. Na dhagaye, na dhagaye, rabbashiin. Nama waattu yoo feete waa'ee jaarsaaf jaarsummaa midhaamee doktoraa kaara 500 bar kan itti namoonni. Si adaba, this is game now. Adabbii tokkoffaa bishaan fidi haayilaandii jechuun gimmaasha dhufu kalee keetti lebsi jawaadha. Bishaan gimmaasha guutuu. Deem. Ijipti ganda. Buddeen jira silumaa dhugaa. Eenyu mute godha Ijipti ganda qaaqa keessa mute godhaa dhiisaa abbo. Kokkobii qabaa keessa wanni wayii fakkaata. Giiftara fakkaata Rahima baasi gama mute godhe sun Ijipti ganda qaaqa keessa kun. Laa ilaaha illallah. Ijipti ganda qaaqa. Muhee koo thank you. Kalaas hin ga'a. Miliqii. Maa Kan keenya waa dabna malee. Harkaa jijjiirame.